Baleo, baleo, caram, baleo, caram, baleo, caram, baleo, caram, baleo. Tirio, tirio, adam, baneo, adam, baneo, adam, baneo, adam, baneo. Baleo, baleo, caram, baleo, caram, baleo, caram, baleo, caram, baleo. Tirio, tirio, adam, baneo, adam, baneo, adam, baneo, adam, baneo. Wow, wallisa oromo beekama fi jallatama mahaddi sheka heddu galatomi ega kabajamtota da wottota kenya harra kan simfana jirru wagga harfan harra oromia media network tokko jede guya ittilabsame harra kuno guya dalotasa wagga arfaffa kabajata tijirra ega kumamma argitan asqinatika argamu wallisa beekama fi jallatama mahaddi sheka manajirenya sa kesatti kesumota heddu wajjinin anga addadda qopessani kabajata tijirra ega jalka bahanga dumatti wan amsa kabralle niqab nagara bodaratti akkanu nduuka turtan wahilakiya muhammad ahmadi fi anis walinta udan irradebine bagagesan sininjeda mahaddi qopi kana fakkatu qopesite asittinu afiru ketif irradebe heddu galato milfad sininjeda galanne kay zambilisuma ayega kamajemto tada wotto ta kenya qopi kana qofamiti sirbi mahaddi shekalle heddu tujira ega giddu giddutti yadasani damsisan dabarfatan akkumasitti arga jirtan kesumota addadda ta sitargama asitti nacinatte doktor bakkala gabra mariam miseensa boardi OMN kan Awuroppaatisi biyya kana keessa jiru isaanis harra nu wajjiniin ayyaana kana kabajachuudhaaf asitti argamaniiru asiin immoo warra keessumattu koreen dubartoota Neezerland tibbana akkuma quba qabdan qabsoo Oromoo keessatti namni kamtiyyuu waan danda'uun gumaacha adda addaa gochuu keessatti jira kanaan duras godhaa turani isaan kun uummata keenya mootummaa wayyaaneetiin naannoo Somaalee keessaa buqqaanii rakkataniif keessattuu miidhaan isaa kan irra ga'u dubartootaa fi daa'imman jechuudhaan mata duree hawwan hawwaniif jedhuun guyyaa fuundura keenya bitootessa 10 guyyaa ayyaana dubartoota addunyaa sababeeffachuudhaan qophii hedduu fi gumaacha walitti qabaa jirani isaanillee gara booda irratti dhaamsa isaanii dabarfatu isaanis egaa warra ta'an aksuman walsin barsiisaa wallistuu Oromiyaa sheekaa gahaadha warra wallisaa mahaddi sheekaati isheenis dhumarratti waan jettu qabdi walleekchi keessaallee guyyaa arfaffaa wayigaa arfaffaa hundeeffama OMN sababeeffatte waan dabarfattu ni qabdi taansaniimmoo kan jiran adde maree mogoraa jedhamu adde mareen keessattuu waan qophii amma gargaarsa kanaaf walitti qabamaa jiru kan adda durummaadhaan socho'anii yaada kanas burqisiisanii hojjetaa jiranidha egaa taansaniimmoo kan cinaatti argitan yeroo hedduu kanaan duras keessummaa OMN afaan amaaraatiin kan ta'anii qabsooftuu qabsoo oromoo keessatti waggoota dheeraa ka turanidha dhumarratti isaanis waan dabarfatan afaan amaariitiin akkuma kanaan dura keessummaa keenya ta'anii turanitti ammas OMN silaalchisee keessattuu gargaarsa kana silaalchisee kan nu dabarsan ta'u isheenis akkuma kana ayaatis miseensa koree kanaati egaa addee Naamaat Hayaat addee Maree addee wallistuu Oromiyaa hundi keessaniyyuu baga hundeeffama waggaa arfaffaa OMN isin ga'in jedha. OMN ija Oromoo ija Oromooti dhugaa Oromoo baasaa dhugaa dhugaatti aqni Oromoo awwaalamee dhokatee ture baasee mul'isiisee biyya keessattis biyya alaattis baay'ee kabaja guddaa qaba OMN gurra ilmaan Oromooti ija ilmaan Oromooti waan ilmaan Oromoo nagarre dinqa ruuqa keessa barbaade biyya Oromoo keessattis biyya alaattis agarsiisaa jira nu haa jiraatu waggaa arfaffaa dhalatte guddadhu OMN siin jenna. Ayyee warri kaanis booda dabareedhaan yaada kan kennatan ta'a.
Ega jalka bahangat umati akka wali nuturtan sinabdata ega kumama wahili kiya kamera dan sinagarsi sajra nyati adada kopaira ayani ega wagar fafakun akka adati kabajatati jirra ega dawatoni kenya baka jirtani edu amdama Dr. Wan Heddu Brakabdani nyata kana kesa nusi nuha voda kandufnet amdamu ta ega baga gesa nisinjena Aminka baga wajinuyu waga dalota oemen waga rafan walinunu gahe oemen wan hunde balaka wufkuno nyata kana bari dus gava dalota saati guyar fafa waga rafafa kabaje chafudemu kununu kopaya zira guyan kuni ugat sinitima baye guya gamachuda malifin hunde to kumal man romo kaniti kanet irati jete alateda oemen makan satu makato kumati ilman romo hada oemen abani oemen mudabate saboromo dabate kanjere da na waggar fafa go kuni dugan baye ni sit bosisa waggar fafa kana keset wa gudda hujjete wana manan jedam ne hujjete tokofa ilman horumo biya halajiratan sabasani biyetti midamani deranan ajaiba raga hajiru kana gadiba asani saba horumo isabiya keses isabiya latis mulizani kanjere wan taif o emmen dugat ulantuma gudda qaba kan andura darbe kan darbe male kan gara ufus wa gudda tas de majira kan darbe fu dan neulalle tokofa hunde to kuma oromoti o emen ne ojenu rakko oromo biye ke sejiru kan biya halajiru basel man oromotis mudise kan dinni ra doksi awale bay bare heddu gadi base ilman oromo sammu oromo bilisums sammu ilman oromo akkatu kutna bilisumsu dacce oromiya ke sattu wanda ta hademu biya halatin man oromo wangotu biya halaf biya diaspora je amma wamu kana wajini biya alato njenin walitti qabani tokuma oromo hundes tokuma oromo hundai kunimo hada biya ke satti wogga sadandar ban kala kubatarit tokko nduka bu e o men ilman oromo inna gamachus inna gaddas inna ilman oromo mo adunya tratis bani hakasa basani tv ababi yuma san tv rakata jiran kare gadi base mulisun kuni omn yechun dugda murma sammu sabakenyati ichibato kumatis kuni mo garafun duratis kada cala kojatu nyugo abdi kamna ega omn tokuma sabakenya duwa ton tain sammu sabakenyat tokuma maltay tokuma malfida kanjedu gadi base nutumulise kuni yechun harda ilman oromo biyake sajiru biya halajiru adda duman kab tok wan biyake sat de majiru wan biya lati de majiru haka sabo oromo timi wal tayfal matamale adu sam oromo adda tayfal matu kana kanojete adda durata e kanojete o emmenida o emmenis kan dabe tokumman ilman oromo biya halajira ta wan tayf tokumman achira calqabe hada wagar fafasa nagahu ke sumayu darbe tokumman oromo de ichibame sammun oromo bilisaye haka saatin nas bahu garafun duratismo tofta tamita kademu oromo garak tamita kademu saba saatin mariate saba sa marechise kafidu kanargisajiru kanamati fuwajiru wantef kuni dugana sinyeda abdisa oromoti media kun garafun duratis kana caalata he gaafadacheen oromo hada qillensa bilisoome gaafadacheen oromo bilisoomte akanga hummat eke oromo yakeesat kan sabo oromo tifi tajaajira kana caalun ta kan godu yenne abdi qabna ina wina erosas eramiti ega hadanna waggar fafasa kana gabajannu media ilman oromo artiston journaliston ittibahani imma saba horomotif e subatwal kanibu yarato jetani saba horomotif na saba san
isaan guddisees saba isaan barsiiseef gaditti bahanii dubbatanii saba isaanii isa diinni hukkaamse gadi baasanii mul'isanii addunyaatti waan mul'isaa jiraniif kuni gara fuulduraattis kan hunda caala ta'ee mul'ata jedheen abdii qabaa. Kan dur caala barsiisuu danda'a jechuudhaan hawwiirraa qabna abdiirraa qabna. Egaa OMN bulii jiraadhu dagaagi ilmoo keenya saba keenya bulii jiraadhu siin jenna. Egaa mee isin Dr. Baqqalaa akka miseensa boordiitti OMN asirraan ga'uudhaan hirkoo ta'ee kan asirraan ga'e uummata Oromooti. Miidiyaa kanammoo bu'aasaas hedduu ibsitaniittu uummanni Oromoos yaada kennaa jiruun ibsaatuma jira beekamaadha. Fuundurattis miidiyaa kanatti tiksanii jabeessanii deemuudhaaf hirkoonsaa uummata isaatii akka boordiitti asirratti akka miseensa boordiitti dhaamsi dabarfattan maali? Dhaamsi dan dabarsadhu kuni OMN qabeenya saba keenyas heegduu saba keenyas kantiif kennee kan bulfannu akkuma ilmaan Oromoo biyya alaa jiraatan walitti qabanii dhaaban har'a biyya alaa duwwaatoon ta'een biyya keessayyuu bira dhaabbatanii miidiyaa isaanii waan ta'eefi kaleessayyuu gaafa ilmaan Oromoo biyya alaa jiran duwwaa bira dhaabbatanii miidiyaan kun akkasitti deemaa ture. Miidiyaan kun kan saba keenyaa waan ta'eef heegduu aadaa keenyaa waan ta'eef heegduu haqa Oromoo keessattuu kan ta'eef gara fuulduraatti akkuma kanaan duraatti bira dhaabbannee miidiyaa kanatti fikannee miidiyaan kun kan kana caaluyyuu akka hojjetu bira dhaabbachuutu nurra jira. Miidiyaan kun abdii saba Oromooti. Abdii saba Oromoo immoo wanta hundumaa bira dhaabbachuutu irra jira. Oromoon waan qabuun sammuu isaatiin qabeenya isaatiin bira dhaabbachuu irra jira. Bira dhaabbannee immoo tiksuun nurra jira. Ilmaan Oromoos boordii kana keessatti hojjetanii fuula hundaan. Miidiyaa kana bira dhaabbachuun miidiyaa kana tiksuun adeemsa miidiyaa kanaas attamitti deema akkamitti bu'aa caala saba keenyaa buusa kan jedhu irratti yeroo isaanii darbanii halkanii guyyaa saba isaaniitiif dirqamni waan irra jiru fedhatoon ta'in dirqamni waan irra jiruun karaa miidiyaa kanaatiin dabarsaa jiru. Isaanis immoo seenatu irraa eeggataa akka itti fuufan immoo abdii qabna. Miidiyaan kun kan hunda keenyatti kan saba Oromooti tifkachuun irra jira. Sabni Oromoo immoo hangafa ofii akka kana caala dagaa gochuun irra jira. Kana egaa kan miidiyaan Oromoo argachuun irra jiru tifkachuun irra jiru kana. Carraa kanaan har'a wayitaa guyyaa kana guyyaa waggaa dhaloota waggaa arfaffaa OMN kabajaa jirrutti uummanni Oromoo keessattuu labsiin yeroo hatattamaa irratti labsamee jira. Isa kana immoo dhaabsisuudhaaf mee isin carraa kanaan miseensota paarlaamentiifis haa ta'u dhimma amma Oromoon keessattuu labsii yeroo hatattamaa bulchiinsa waraanaa jala galchuuf deemamu kana irratti yaadni qabdan maali? Yaadan qabu guddaadha. Ilmaan Oromoo ilmaan paarlaamaa sana keessa jiranii seera hatattamaa kun saba keenya irraa darbu jedhanii harkatti baasan wajjin itti gaafatamu. Kuni Oromummaa isaanii itti gaafachiisa. Mana murtiitu isaan gaafachiisa. Kuni saba Oromoo ilmaan wayyaanee yeroo hedduutti deebitee fuula tooftaa addaatti godhattee innaa deemtu har'a seera dimokiraasiitiin innaa waan kanarra sagalee kennani sabni Oromoo ilmi Oromoo dhalataan tokko kan seerri kun akka darbu jedhee harka baaseef wajjin itti gaafata. Har'as borus itti gaafatama. Egaa ilmaan Oromoo kana hin beektan jenneeti miti hin beektu saba keessanitti akka murtiin dabarsine isin gaafanna har'as. Dabarsinaan tokkoon keessanuyyuu Oromiyaa keessa jiraattu saba Oromoo keessa jiraattu iddoo isin bultan oolchan hin beektu itti gaafattu. Immoo qeerroon har'a iddoo jirta waan isin gootan hin beektu saba keessanitti murtii dabarsitu hin dabarsina. Wal kadhannaa saba keessan bira dhaabbadhaa malee duran dhaabbatinaa jennaa. Kanaan keessa deddeebifne isaan akeekachiifna. Egaa sirna diinaa akka darbu goonan wajjinumaan itti gaafa diina caalayyuu akka lama isin gaafachiisa jennaan ilmaan Oromoo. Sagalee kana sagalee saba Oromoo ukkaamsudha. Eenyummaa Oromoo ukkaamsudha. Seera hatattamaa kana dura dhaabbachuutu irra jira malee bira dhaabbachuun akka irra hin jirre keessa deddeebifne isaan gaafanna. Namni murtii du'aa ofitti murteessu saba keessatti murtii du'aatti murteessina. Irraa dhaabaa dura dhaabbadhaa isaaniin jenna.
Ayee Dr. Bakkala Gabramaram miseensa boordi OMN yaadanu kennitaniif galatooma baga geessan irra deebi'een jedha. Aamii kabago jinu keenya galatooma isiti bulaanu jiraadha akkanuma sagalee saba keenya nama nu dhageessu nu taasisu bulaanu jiraadha jenna OMN keenya jabaadha itti fufa akkasumas guddadha ka waggaa 4 isin ga'e waggaa 4 isin haga'u jenna. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya egaa amma kan argamnu mana wallisaa beekamaa fi jaallatamaa Mahaddii Sheekaatti egaa qophiin adda addaa qophaa'eera yaada hedduu isarraallee fuudhuuf deemna gidduutti immoo mee wallee tokko sin affeerreet gara qophii keenya marii saxxaanutti ceena turtiin keessan ammallee nu duukaa ta'u jenna. Abbiichu lagaalaga dhokkeerra marmarini Abbiichu lagaalaga dhokkeerra marmarini lafti tun dhakaa dhakaa qoreensi waraanini. Kalee wallaggaa roobee baddaan fiixee isan qabu Kalee wallaggaa roobee baddaan fiixee isan qabu Edda siyaadaan bulee garaan hiyyee isan qabu. Abbiichu lagaa dhagaa dhokkeerra marmarini Abbiichu lagaa dhagaa dhokkeerra marmarini lafti tun dhagaa dhagaa qoreensi waraanini lafti tun dhagaa dhagaa. Jamtoota daawwattoota keenya deebineerra egaa wallee isaatiif wallisaa Mahaddii Sheekaa hedduu galatoomi jennaani. Mee egaa wallisaa Mahaddii Sheekaa har'a dhugaa dubbachuudhaaf qophii guddaadha kan asitti amma deemaa jiru. Akka waliigalaatti wallisaa Mahaddii Sheekaatiif OMN maali? Ayyee galatoome. Duraan dursee baga bara 4ffaa guyyaa OMN nu hundaa'u waliin ga'e dabree maas lammii teenya kan Oromoodha sabuma keenya kan Oromoodha fi nama afaan Oromoo dubbatuu fi nama dhageeffatullee baga walumaanuu bara 4ffaa OMN nu ga'een jaa OMN jechuun siif maalinaan jette OMN jechuun naaf mana barnootaa kan. Ummata Oromooti jeetiin fudhadha. Maaliif yoo naan jette OMN ummata Oromoodha roorroo fi gidiraa isaanirratti deemtu saaxil baasuudhaan mooraa tokkotti walitti qabee sammuu ummata Oromoo dhadhabee hirriibaa kaasee yoon jee ittiin xiqqaatu OMN har'aan tana gartee ummata Oromoo biratti eeyisa akka jiru akkana jeesii himuun danda'u onne ummata Oromoo hunda keessa jira. Angafa miidiyaa Oromoodhaa yogguun siin ji'u warreen afaan Oromoo dubbatan jiraatanillee wanni isa angafa taasisuutu jira. Wanni isa angafa taasisu fedhii ummata Oromoo bu'aa ummata Oromoo waan bu'aa ummata Oromootii qabu roorroo isaanirratti deemtu cufa waan tokko osoo hin dhoysine osoo irraan irrifne osoo ittiin idaane ummata Oromootiin gahaa waan tureef galata qabaan ja'a. Sammalee warreen waan kanatti dadhabaa turanillee warreen akka horeetti isaa ta'u akka gaazexessootaatti waan kanarratti laffa'anii ummata Oromoodhaatiif bakka isaan jiranitti naannoo isaan jiranitti walitti fidanii mooraa tokkotti galchanii akka isaan wal dhaga'an godhanii sadarkaa tanaan ga'an galata qabaniin ja'a. Bu'aa isin gootan. Tan har'aan tanaa bakka jirtu ni beeytanii tan fuulduraadhaa bilisummaadhaan isin agarsiisuu jecha OMN gaa himee fixuu hin danda'u yoon akkanumatti gabaabsee irra ooyyana fakkaata.
ye dugalatoomi ga wallisa maaddi sheeka ga baga geese harralle ayana kana mana kanatti kabajachu kenyet nulle heddu gammanna ega akkuma beekamu OMN in sadarka kana kan geesese hirmanna ummata kenyati isinis ka atille wa atwarrake rumia sheeka dabalate artisto tabiye kana jiran kana kamdiya ibrahim weddu kasu hunda sa nikasu indandama yero addadatti tumsa godama da kan sadarka kan ragame ega irkonsa ummata sati o yemmani kana cala daran ammas hala amma qabatama jiru kana kesatti funratti hoji sa baballisu kesatti gumachi ummata murte sada kana ratti maljetta maldi garida namne wani fi gargarun dirqamu marakkuma hala jiru titu nama khenya akka inni waan isaa kana bira hin dhaabbatin hanga amma duraatu godhe malee arra OMN'in sadarkaa amma jiru tanaa osoon ta'in sadarkaa tanaa olihuu deema ture ammallee namni kun waan isaa namni tokko hogguu waan takka dhaabu yoo ati habaqaala tokko hogguu dhaabdee hogguu bishaan jalan nayite akkuma abbaan tajaajilutti guddachaa deema ammallee maddi isaa bu'urri isaa ummatuma isaa tahee ummatuma isaa keessa waan jiruuf OMN'in eenyurraa huu caalaa abdiin isaatis ummata ummanninis abdii isaati jeetiin fudhadha gara kiyyaan waan danda'amu hundaa'u akkuma ilma oromoo tokkotti OMN'in waan irraa barbaadu gumaachuudhaaf hogguma hundaa'u qophiidhaan jedha. Ayyee egaa wallisaa bira gahanii harka qullaan deebi'anii uummanni keenyallee kan nu daawwataa jiran har'a waggaa arfaffaa bakkeewwan adda addaa ta'anii warra nu daawwataa jiraniin mee walleewwan kee keessaa egaa kanaan duras dursinee takka affeerreerra ammas immoo mee waan kan haaraa qabdus yoo ta'e kan duraarraas yoo ta'e mee nu affeerime daawwattoota keenya. Gaariidha. Sirboota haaraan daddalagaa jiru ni jira sanirraa isin afeeruun danda'a kan dhiheenyatti hojiirra oolchullee ni jira gaa kan ummanni beekuus yoo naan jette ani waniniin ummata biratti saba kiyya biratti ittiin beekame manni abbaa gadaati manni abbaa gadaa meeqame karaan ija aniin gaafatan ni beeka garaanii wanni sun dhufaa jirti mayi seenaan abbaa gadaa dhoysan baduu didee heera saatiin buluun nu manafne booddee galmi ni mul'ata odaan ni dhaabbata hayne afaan qabnaan funyaan hin dubbataa jaa. Egaa manni abbaa gadaa karaan isaa labbaa dahoomee xumiti dirree balloo gubbaa silaawaan wallaalu ilmi mana abbaa waatu jiraa maaliyoonni nama dhibaa jaa waan nama dhibu san OMN'tu nama agarsiise walumaaf wal gargaaraati bakka tanaan geenye jechuudha kanaafuu egaa isinirra kaa'uun danda'e. Hey, boy.
kote galmi ni mun ata odani dabata haini aman kamnan yani dubata galmi ni mun ata odani dabata haini aman kamnan yani dubata ye kabajamtota dawattota kenya ega bakka jirtanitti irradevine baga waggar fafa oyemmanin isengaye jecha ega turtin harra ayana kabaju mana jirenya wallisa mahaddi shekatti tasajiru ittifufa me mahaddi amalle sifranjiraga walle keti feddu galatefanna sigalatefanna wallisa aga yero eddu adawattonni sata u daggefattonni sa heddu egu mahaddi ummanni malira eggata malin asbuufjira gari galatome millenu manwani jechu fedo akka artistoota oromo datitti sadarka addunyatitti nullen malif sabakenya lammitenya hingargarre jenne bifajarmayatitti walitti dufa jirra yero gababdu heisatti sanumamale masis artistoota hangamurtaye wajjin serbota daleene serbisun yero gababdu boda magalaranni baha kanuma gargar salamiteñati fijenne serbisun ga serbasan keisa serbixiya ibiddi belbelu mana hiya gubba califteena laltu keetis numa gubba nuhunda fontolu waluman gubanna dirmadda wallahu ifirra damsinaja kannutti asdeemu belbelli ibidda califneen gubannu durateñe ganda nagayan arkatunamni ollan gadda olka anta ina anan ki yahunda irratti bobbane dina keenya gudda dabamsiisu qamna dinne akkan badaja Dina mila qabunnu bobbehejira namasa afite dugu gelafarra hera seera cabse danga tarkanfate qabenya dina geegube barbadomse arana kofaltuna gubacha jiru sifis numata adiga bocha boruja sirbi feja ga khana fakata khuni dihenyatti ibiddi belbelu manaki ya gubba challifte nallaltu ketis nu maguba nu hunda funtolu walu mangubanna dirmaddu ollako ifirra damsina dinami lakabu nubobba hejira namasa afite dugu gela farra hera sera cabse danga tar kanfate hera sera cabse qabenya di nage gube barbadomse arana kofaltus nagubacha jiru sifis nu mata digabo chaburu arana kofaltus nagubacha jiru sifis nu mata digabo chaburu waliti dirmanne adam siru firra kasiga khanuma fakata yeddu galata ininu gaddu fajira akumare fujetti galaton facchun feda artistootan oromo han sadarka addunyatitti walitti qabamani yaadanuuf gumaachani namota garte abalulle je maqa isan dawu baddu ammantana sadarka addunyadatitti artistoonni moora tokkotti deebe'e maal ummata kenyaaf godu qamna waan juuratti marijirra kan waafu bakka jiranitti bakka dhageenitti jajjabaatani waan kana hatattaman fiintaan akka baasanin miilanan isaani dabarsu feda ega media kenyaas birad abachuudaf amman bodo walquba qabanne kan duran indageenille indagee namni oromote kan dageen injiru walid dirmanne walin waamfi abbajabe fata haajabe fannu gali teenyatan bilisummaada akasid dakkabu dandeenya jeetin yaada ayeddu galatomi maadi sheeka ega karabratin kopi kana gidduti ega dimma oromo asitti kan kasuf debnu dimma gargarsa kesatu guya dalota yokan guya dubartota addunya sababe facchudan kesatu dubartoni atille kan kore kesa ati worra kesejirtu kopin kopa jira asi gargarsa ulitti kabudaf mata dure ha wanna wani fjeruf isakana kesatti mo amma gama muzika kopesun beksi sabai ratti siar genjira isa kanaratti mal goda jirtani kanaratti rmachu fu mal tsika kase wan amma ibsa jirtu kana wal qabata mo me isa kanaratto ya da qabdu menu ibsi gari daga guyan dubartota sadarka addunyati tti guyan dubartota ni khabajama dubartonne oromo dubartota sankai sa tokko
dubartoonni oromootis akkuma gartee dubartoota addunyaatitti guyyaa isaanii walitti dhufanii keeysaahu rakkoo gidiraa saba keenyarratti ummata keenya kan daangaarraa lafa isaaniitii fi qabeenya isaanii qe'ee isaaniirraa buqqaan bira dhaabbanna jedhanii kuni ani namni oromootii miti namni biraatu gargaaraa jira arra namni oromoodhaa waan danda'u gumaachuu dhiisi lubbuu isaa kennaa jira biyya keessaayi qeeroon ummata isiitiif saba isaatiif lammii isaatiif lubbuu gumaachaa jira nuti gaawwanni dandeenyu tuni silaa dandeenye kanaa olillee ni goona namuu haga danda'utti waan danda'u yoo gumaachee wal bira dhaabbate rakkoo keessaa illee wal baasuu dandeenya. Lammii teenyallee saba keenyallee kan beeloo illee beela baasuu dandeenya kabajaallee walitti godhuu dandeenya bakka jiranii dirmatanii walitti dhufuu dhagaa afeerraan akka dubartootaatitti sagantaan qophoofte gargaarsa lammii lammiif ji'uu fi sagantaa qopheessanii kanumaaf namni miillanaan osoo gartee ifin tuffanne osoo dhiiroo rakkoon qaban jenne yaadumallee gumaachuun yaadumallee bakka isaan jiran sanii dhaqanii walii gumaachuun galata qabanii kanaafuu namni hundinuu dirmatee bakka sanitti walitti dhufee waan kana gammachuudhaan jaalalaan akka waliin geggeessinuun ani gama kiyyaan dabarsaa jechuudha. Ayyee egaa dhumarratti egaa wallisaan Oromoo qabsaadha beekamaadha haala biyyaas hordofaa jirta haala amma keessa jirru kanatti har'a guyyaarraa wayitaa guyyaa ayyaana hundeeffama waggaa arfaffaa wayimmanni kabanyu kanatti dhimma guddaa Oromoon harkaa qabu keessattuu labsii hatattamaa humna waraanaa jala turte Oromiyaan waggaa 27 fi garuu addatti immoo ifaan ifaan lola irratti labsuudhaaf wayita mootummaa wayyaanee qophaa'u paarlaamaa sagalee dhoorkate waan kana fashaleessaa jedhame eegama karaa biraan immoo egaa warri paarlaamaa immoo kana. Akka dhagaaniif dhaamsi garaagaraa darbaa jira ati akka wallisaa Oromoo tokkootti dhaamsati kanarratti qabdu maali? Gaariidha dhaamsiniin an kanarra qabu waan guddaa na gaafatte kuni waan nama saba Oromoo ta'erraa eegamu har'a ummata Oromoo irratti labsa dabarsuudha jechuun maal akka gartee yaadame ni beekama. Ammaas Oromoon jijjiirama bu'uuraa barbaaddi malee jijjiirama namaatii miti haa barbaaddu kana sirriitti hubatanii kuni qeeroon biyya keessaa jijjiirama bu'uuraa barbaanna jetteeti kan lafaa kaate malee jibbansa nama tokkoo yookiin jibbansa saba tokkoo jibbansa sablammii takkaatii miti wanni barbaannu biyya teenya irratti abbaa ta'uudha biyya fiiti irratti abbaa ta'uudhaaf gadi hin bahin sa'a akkanaa galii jedhanii namni daangaa sii kaayuun. Bilisummaa wanni jedhamu hin jirtu ani warra gartee biyya keessaa waan tokko tokko wanni tokko tokko jijjiiramni tokko tokko babbareedaan ni jira jijjiirama sunirra dhaabbatanii waan if booda deebi'aniif hin qabanii warri gartee paarlamaa keessa jirus dhiibbaa uummata isaanii irratti deemtu osoo laalanii arkanuu kan irratti murteessan natti hin fakkaatu akka yaada kiyyaatti yoo murteessan natti dhagayama akka malee maaliif yoo jettee na gaafatte. Namni uummanni kun waan gaafachaa jiru biyya balleessina jechaa jiru mirgi keenya haa kabajamu bilisummaa akka namaatti haa qabaannu jechaa jira yeroo dheeraadhaaf gabrummaa jala turree bilisoomuu qabnaa namni keenya bilisoomuu qabaa jechaa jira eenyuu taanaan jibbansan qabnu jaalala nama hundaati qabnaa waa hedduu irratti namaa galuu danda'a waan ammaan dura dabaran irratti keessa seenee bal'inaan sitti haasoo baadhullee wanni dabraa jiru namaaf galaa kanaafuu. Hagaan haga danda'anitti wanni takkaalleen wanni tahaa hin jirtu waan jettu Oromoon balaan samii buute dachiin hin dadhabne jetti saba isaanii kana akka hin gurguranne saba isaanii kana akka gartee hin kolaafneen jedhanii waan hin taane irratti murteessanii maaliif mirga wanni barbaadaa jiran malee saamichaa miti nama saamnan jennee nama jeefnan jennee mirga isaanii kanarratti. Yeroon itti kaayamtee daangaan itti kaayamuun barbaachisaa miti namni biyya fi keessatti nuti amma biyya namaa keessa jirra uummata wajjin jirru kana coraadhaan tokkoo miti bifa bifa qabna uummata kana keessatti mirga namni qabu qabaannee jiraachaa jira biyya dhalattee itti guddattee handhurtitee itti awwaalamte keessatti mirga dhabuudha jechuun namatti dhagayamaa gaa kana qeeroonis ni beeyti. Ammoo osoo karaa gaaga'amaa karaa rakkinaa karaa gartee walitti gufachuudhaa deemuu hin tahin karuma nagayaatiin wanni kun saba keenyarra kaayamuu hin qabuun jira dhibbarraa dhibbatti gama kiyyaan waniin hin dabarsuuf tanuma.
aye walisa maddi sheka ega sahafi mo boda kanitti dabal tuta ega da wotto ta kenya amalle turtin kenya akuma itufetti jira amma kan nacina targaman dubartota guya ayana dubartota addunya sababe facchudan as netherland ke satte qopi adda qopesa jirani isanis amsa dabar fatan nikabani turtin kesan hamalle nuduka tawjenna gedduttimo me walle kanan tikko buhara sininjenna كل يوم اصبح في هم زي سبان فوضيك من الدم شو مذابتك يا مختم البرتقان عديك مدردم يا قمر بوبا عليك تقيل بوبا عليك تقيل القمر بوبا عليك تقيل ما بخليك انت جيب حي انت جيبي يا بشرط السكر نيك هديك المعرى الفعقني بوبا بوبي قالي يا قمر بوبا عليك تجيل بوب عليك تجيل القمر بوبا عليك تجيل زنوبا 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 زنبتي aye walisa maddi sheka amma ka dagenye ga sirba biye kenya ollat ka argamtu sudan nati fakata akasimi ne sirba sudan sirba ati afam me ka sirbata gari daga ane sirba afan oromo ne sirba afan oromo kan ma afan ketin afan kiya afan oromo afan kiya rachalti se afan oromo tin sirba sirba sudani ne sirba sirba afan kiso ay lele ti kote koni lala khanum khanaga afan somale se afan somale ne sir afan somale sir ba den dure yero heddul sarati se ngadda si wanta bukain sakanani e wan bukain salal ti se akka oromo da fi somale nuti onna to ko banna nuti obule yani walda bun kamno wallulun kamno walitti namne nuno kon kabu yero era walira fune walira horre walinjira khanafu oromo fi somale walitti bun kabdu tofta addat indine walinu busun kabu janneti garma sirbatin ibsine ga ka yahda walistata bebe kamutu ratti ko da fudate nyonyo faitani obo elemon yero son walinturre amalle namne garte worri nojin afan somale datin sirbesoni artisti oromo adam gesale janini artisti oromo artisti somale bekama jabutiani nina majabutiti ada orsa faiza janini wolinga isan kuni wol marihaneti elemosa solin turre mal gudu kamna namni khenya kuni rakko intane namni osombe ni walittibua dinni walittunu busa jirra akkamitti akka nuti ilmana dakka ilmana bato ko ollato ko banna wolirra fune soddomina no iddu jira wahid wolin kamna akkamitti namni khenya kun akka walittin buune goone janneti wol marihanne kase sirbasun ko peesine waan akkasii gara fuulduraatillee qopheessuudhaaf itti yaadaa jirra jechuudha. Yeroo gabaabaa kana keessatti walaloo yedaloo qopheessitanii akkaataa kanaan daftanii gabaarra ka oolchitanii akkamitti ta'uu danda'e? Akkamitti ni milkaa'e? Gaariidha. Gaaffii gaarii na gaafatte wanni gaa yogguu waan si dhaabbatu yogguu dhugumaan laalaa qabaatteef waan san qopheessuun sin dhibu yoo waan kiyya jettee yaadde namni waan ifiiti wanni kun waan kiyya. Wanni kun numiidha walumaanuu numiidha jennee eegatti yaanne miidhaa jalaa bahuudhaaf dirqama waan sun irratti teenyee godhuun jechuudha. Anaa fi Elemoos akka afaan Oromoodhaatti wal gargaarre waliin qopheessine haadha warra isaatii fi Aadam Geessaalee sunis gara afaan Somaaleetiin waan san qopheessine akkaataa wanni sun ergaa takka qabdutti irra waliigallee akkasitti
elemon muzika dalage bifasani non san kopesu dan deje aje gari da garra manaketti waga heddu bashanana da katurre me walleke hafun kabu ummata bragau kaba jetura da watto ta kenya nu aferi gari da ga wallen ummata ke bragau kaba ju kanu mahale roti wajji wal fakkate wal fudate yo te gari da ga madan dabu hoggu namni olla qore gabba turre jetta ol senna sidire sirbaju khana sirba hadamin olla qajima ijisi imimanuma sirbaju sanion sirbe ga hale romma ti wajji wal fakkate jeeti ati kan filte da watto ta kenya fe sin jalanna okay Madanda buku namni onda kore Gabbatu rajata ol senan sidire Madanda buku namni onda kore Gabbatu rajata ol senan sidire Naden arkatu tolayo ol tele Ollo masani terra fagato male Madami onda hajima Si mi mano ma ya itirra tartu galgala ganama tasira roma hudi akas kuitoko opsi Namurra pagata acuma tiola Qui tocco opsi turatina lala Namurra pagata acuma tiola Ammegna si non la galu accampota Deisi tente deisi gala camimbata Adami con la kajima Ikkisi imi manu ma Gai tirra tartu Galgala ganama Tasira ruma Pudi Tamni onda amani hati saloda Gurbudale situ jolea ingala Namni onda amani hati saloda Gurbudale situ jolea ingala Yoko dante bale wahi padu zala Manabare ilarra onda gari chana Adami onda azima Jisi imi manu ma Ya itirra kartu Galgala ganama Tasira ruma Wey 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 Tasira ruma Haye kabajamtota dawattota Kenya bakka garagarate sani nuduka warri hundefamo waggar fafa wo imani dawata jirtan amalle sagantan Kenya as manajirenya wallisa mahaddi sheka akaitte fufet jira ega walle won garagara sina fera jirunis baga gamaddani akatti buwartan abdi kamna ega warre skets jirtan sin nuduka yada qofa wodontane nyata duga anisi garabo darnan an dama wan afciso kana ega wonu magala sagantan ke nyettu mafufa amallenu duka katurtan redeben sinafera ega saganta kana isimbiranga udan wailikiya ogesi teknika muhammad ahmed sinaduka jira innis muhammad atis bagagese ega dawaton ke nyegara duwaran sinargani anwan argu atisakana duka jirtu garanman ka baranifi
ega amma gara kesatu fundra kenyati kopi ada kabdu harmonu duka waga hunde famo garfa fa o imenni kabajacha jirtani ega undadura undi kesani yu baga kesani sininjada yada kabdan kesatu waga arfafa o imen ilalchise yada kabdan akada barfatan charrasini kenna me walistu rumia sheka sirranka okay galatomi arantana guya OMN guya dalota OMN bara afra faisati bagarabi nundan wali nungenja heddu gamachuda natda geifa maguya arantana kana ratti arkamu khiyaf akasumas ilman oromo marti kan hordu fanifi bikajirani namu kan dogeifa tan kan arkanun dinu isani len gorkan akuma khiya khana kagamadan ya gamachu dona kaysanti sakagamadan ya abdin qaba aye walistu rumia sheka nyata heddu kana kopesite harra mana kanatti walittinu qabda atle galata gudda qabda me yero heddu ega walisa amadi sheka duwa rumia tujira Rumian waltajira yero biya turtes waltajira ni turte amasimo yero addadati walle addadati ni baata waltajiratti waita tumsa o mennisa kuma kana yero addadaratti rattir mata turte me amma malir waje kamir jirta gama media di gama artiti amma le kasumati ya gumuhun dao artisti oromo jachu ya han akka dandeeti tenyantulen won dandeenyu ummata xenyaf gumachaatu majirra aralle gumachaatu re amalle gumachaatu majirra guma hundaw gargar sixi akaysate he ni beete gatilleegi ya wala loodani saatahu ya daloni saatahu muzika daani saatahu wom hundano harka xey xamirganaate he waan hedduu jaalala muuziqaa waan hin qabu asiin kana gahee isa jechuun hin dandeenya. Mee hojii haaraa harkaa qabdu jirtaa qabdaa ammaatti? Nin qaba. Dhaamsa qeeroo hajuun qaba. Qeeroodhaaf jechuudha? Dhaamsa qeeroon lammiisaatiif dhaame ji'eetiin. Mee qeeroo kana ammuma waa kanaan dura egaa waan gabaarra ooleenatti fakkaatu irratti hojjetaa jirta fakkaata. Mee dhaamsa saafii. Walaloo saarraa waa xiqqoo nuu jechuu dandeessaa? Nu saba keenyaan addaan hin baanu kutaa fi naannoon waliin qoqqoonnu tokkummaadha jatti qeeroon wanni barbaannu bilisummaadha jatti qeeroon wanni barbaannu jaa. Nulmaan haadha takkaa ilmaan abbaa tokkooti maaliif wal jibbinaa? Loodaa fi hamtuu dhaqee dandoos hojii takkoodannaa? Galiin keenya takkaa waan barbaannu maraa waliin oomishannaa? Maqaa wal balleessuun, garaa wal hammeessuun, seenaa wal tureessuun, waan nurraan fakkaanne firraa dhiisuu qabnaa? Waan nurraan fakkaanne biraa kutuu qabnaa? Nu saba keenyaan addaan hin baanu kutaa fi naannoon waliin qoqqoonnu tokkummaadha jatti qeeroon wanni barbaannu bilisummaadha jatti qeeroon kanni barbaannu. Baha kan dhihaa kan kaabaa fi kibbaa waliif tumsuu qabnaa? Rakkoo teenya hiikuuf Oromiyaa keessa yaanee wal gaafannaa? Wanni wallaalchisuuf tooftaa dinni haayee akkasiin injifannaa? Holqa
sodaachuun wal qorrifachuun haanurra hafuu nu obbaleeyyanii wal jaalachuu qabna nu obbaleeyyanii wal jaalachuu qabna nu saaba keenyaan addaan hin baanu kutaa fi naannoon waliin qoqqoonnu tokkummaadha jatti qeeroon wanni barbaannu bilisummaadha jatti qeeroon kani barbaannu. Bilisummaadha jatti qeeroon kani barbaannu tokkummaadha jatti qeeroon wanni barbaannu. Bilisummaadha jatti qeeroon kani barbaannu. Kasiga tokkummaa jira. Hedduu namatti tola, hedduu galatoome, hedduu galatoome. Mee egaa aadde Maree Mogoraa akkuma beekamu tumsa yookaan immoo tumsa lammiidhaaf jedhu isin immoo mata duree hawwan hawwaniif ka jedhuun wayita ammaa kana qophii guddaa taasisaa jirtanii qophii keessan sana immoo marsaalee hawaasaa biyya Neezerlaandi keessa irratti faca'ee jira achirraas arginee jirra. Mee qophiin keessan kun akka daawwattoonni keenya keessattuu garanumaanis tumsa isin qophii qopheessitan kana irratti akka hirmaataniif maal irratti xiyyeeffata, maal of keessaa qabaa, yoomii eessatti ka jedhu waan kana walitti qabaas waan jirtaniif mee aadde Maree kana irratti yaada nuu kenna. Duraan dursee galatooma kana irratti nu affeeruu keessaniif warri OMN galata guddaa qabdu. Wanti nu kakaasee nuyi asirratti amma qophii kanarratti qophaa'aa jirru hawwan keenya achitti rakkattee dubartiin karaarratti deessee haati ijoollee anis ijaan haadha ta'ee ijoollee waanan qabuuf dhiigummaan natti dhaga'ameet har'a akkamitti haatotiin keenya achii rakkatu karaarratti da'u jenneetti ijaan dubartummaa taane nutti waan dhaga'ameef dubartoota obbolaawwan koo wajjiniin. Waliin qoodannee maal godhuun nurra jira akkamitti saba keenya akkamitti obbolaa keenya karaa irratti deessu dubartiin har'a dur safuu qabdi dubartiin ulmaa ciifti har'a garuu karaa irratti awwaara irratti deessi maal akkamitti teenya akkamitti obbolaa keenya gargaarra jennee obbolaawwan koo warra dubartootas jiraata wajjin irratti mari'annaa. Yaada bareedduudha jedhanii yaada kana wajjuma wal gargaarree yaada fudhatamaa taanaan egaa erga akkas ta'ee yaadni keenya fudhatamaa taa'ee duraan dursinee hawaasa keenyaan mari'annaa hawaasni keenya immoo gisee qixxumaa gargaarsa hin godha waan adda addaadhaan gargaaraa jira ammas hin gargaaraa kanaafuu yaada kana warra hawaasa keenyaatiinis mari'annaan hawaasni olaanaa jechuu kooti yaada fudhatamaadha baay'ee bareedaadhaan nus bukkee keessan jirra jabaadha nuun jennaan. Warri dubartoota atattamaan koree kana dhaabbannee koree gargaarsaa jennee atattamaan koree kana dhaabnee ogaa koree kana dhaabnu guyyaan dubartootaa gaafa maarchi 8 kabajamu gaafa maarchi 8 egaa biyya jirrutti guyyaa hojiitii ijaa kanaafuu namas hin argannu hojiinis nutti nuun mijatu jenneet guyyaa hojiin hin jirre gaafa sanbata guddaa. Sanbata xiqqaa gaaf sanarratti wal mari'annee amma qophii keenya itti fufnee qophaa'aa jirra. Qophii nuni qophoofnu immoo addaraasha guddaa arganneerra akaba jabanii adde Oromiyaaf obbo Maaddiin asumaan isaan galatoonfadhaa isaantu galma nu gumaachee galma bichaa miti waan adda addaa nu gumaachaa jiru ammas galata guddaa qabu. Amma galma kana erga arganneetti qophii keenyatti fufnee amma nyaacha adda addaas qopheessinee artistoonni olaanaa keessa jiran isaanis obbo Maaddii Sheeqaan beeksisa isaanii ijoollee isaanii wajjiniin addee Amdiyaan baandishiitiin jiru artistoonni baay'een kana kanaan isaanis qunnaamnee isaanis akka nu gargaaran saba isaaniitii akka gumaachan qophii galgalaa irratti akka konsartii goonee. Calbaasii waan dhugaatii waan adda addaa sabni keenyas immoo lammiin keenyas waan nu gumaacha walitti qabnee akkamitti saba keenya atattamaan gargaarra jenneet kanarratti qophii guddaa qabnaa. Qophiin kun immoo amma
gizee tokko waan dhaabbatu miti itti fufnaa saba keenyaarra achi rakkatu nuyi otoo as jirru lammii keenya achi beela'u lammii keenyaarra baqatee karaarra jiru otoo nuyi jirru lammii keenya bukkee dhaabbanna jennee qophii guddaa qopheessaa jirraa. Gargaarsi kun immoo amma bicha otoo hin ta'in itti fufaa in gargaarra lammii keenya bukkee jirraa hawwatiin keenya immoo jabaattu jabaatte nu abdattu lammii ishii bukkee jira hawwatiin keenya akkashiitti dhaga'amnis lammii ishii biyya adda addaaf gargaarsa hin godhaaf abdiidha kun abdii keenya. Dhugaa dubbachuudhaa fi adde Maree Mogoraa wanti isin ibsitan kun hedduu kan namatti toludha. Keessattuu rakkina dubartii dubartootatu beekaa. Dubartoonni biyya adda addaatti faca'anii jiran yaada akkasiitiin egaa biyya Ameerikaas dabalatee biyyoota adda addaa keessatti socho'aa jiru. Isin immoo akka Awurooppaatti amma fakkeenya guddaa taatu jedheetan abdadhaa. Egaa qophiin kun as Neezerlaandii keessatti kan qophaa'aa jiru. Yaada isin eebbifamaa keessattuu wayita ammaa kana dubartoota isin akkaataa rakkina dubartootaa ibsita. Sana cinaa dhaabbachuudhaaf keessattuu warra muka jala bulaa jiru warra dirree irratti kufanii jiran daa'imman warra rakkoo keessa jiran sana cinaa dhaabbachuudhaaf egaa isin qophii kana gama xumuratutti geenyeerra jettanittu waa hedduu of keessaa qabaa qophiin keessanii isa kanaaf akka hawaasni kun sin cinaa dhaabbatu waamichi kun Hoolaandi qofaa dhamoo naan ollaa dabalatamoo akka waliigalaatti immoo akka hawaasni kun sin bira dhaabbatuuf yaamichi dabarsitan maali? Nuyi daangaa murteessu warra ollaas dhufee bukkee keenya dhaabbatanii lammiin saba Oromoo duwwaa otoo hin ta'in sabnan biraas gargaarsa kanaan akka nu gargaaran lammii keenya bukkee akka dhaabbatanii nu gargaaran waamicha dabarsineerraa. Hawaasnis immoo karaa imeelaatiin nu waameera. Ammas immoo OM akka nu hibsitanii saba keenya waamicha dabarsineerraa. Qophii guddaa jira, calbaasii qabna, galgala bashannanni jira, galammiin lammiidha dhukkubu. Qophii gaafa sanbata xiqqaa gaafa bultii 10 maarchi 10 irratti nu argame qophii kana amma danda'e Oromoon Oromoo bukkee dhaabbatee lammii isaa hawwanii. Namni ilmoo qabu namni dubartii ta'e har'a dubartoon obbolaan keenya oggaa achi rakkatan oggaa karaa irratti da'an oggaa achi beelaan oggaa nuyi asii nyaannee jiraannu. Kuni egaa ani abdiin qaba akka irratti hin qaanofne obbolaawwan koos kun warra bukkee koo dhaabbatanii koree gabaabaadhuma natattamaan koree dhaamne isaanis sirriitti irratti hojjataa jiru sirriitti wal bukkee harka wal qabannee irratti qophii guddaa qopheessaa jirra. Ayyee gaariidha egaa warra kaaniifis carraa kenneen sinitti deebi'a. Egaa wallistuu Rumiyaa Sheeka waan kana keessatti qooda fudhataa jirtaa mee ka'umsi yaada kanarraa ka'iiti atis waan qophii kana keessatti deemaa jiru keessattu gargaarsa kana laalchisee rakkina uummata keenya irra gahaa jiru laalchisee yaada qabdu meenu? Dhugaatti lammiin teenya ilmaan Oromoo hawwan keenya ilmaanii waliin karaa irratti feesbuukiin isaa ta'u OMNiin arrallee haa bulu haa dagaagu umrii nuuf haa dheeratu jenna karaa isaatiin illee arkaa jirra lammii teenya kana facaate ilmaan waan akkaan tiimuun beeku guun argu garaan hedduu na hammaata hedduu garaan na bada. Ammallee adde Mareenis nutti himtee namoota ilmaan dubartoota Niizerlaandii keessa jiru hundatti bilbiltee mata-mataatti akkam jettan mee na cinaa dhaabbadhaa akkam jettan kaanee waliin otoo akka taanee ammallee deebineen lammii teenyuu gargaara akkam isiniif fakkaate jettee nu bilbiltee nu kakaaste hedduu haa galatoomtu galoonnisii bilisummaadhaan rabbi haa deebisuuf bilisummaa ilmaan Oromootin rabbi galatasii haa deebisu hedduu. Waan akkaan jiree deebisuun qabu isii fi abbaa mana isii illee Dr. Baqqalaa hedduun cinaa dhaabbatanii nu gargaaraa jiran akkasitti gaayoo rabbi je'ee maarchi guyyaa 10 guyyaa dubartoota addunyaadhaa sababii godhachuudhaan silaa guyyaan dubartoota addunyaadhaa guyyaa 8 ture guyyaa Khamiisaa ta'a jechuun gabiya faranjii kana keessatti guyyaa Khamiisaa namoo kaan ilmaan qaba kaan ni barataa kaan hojii qaba waan nuuf hin mijjooneef. Hundinuu dubartiin waan ijaamtu hundinuu walitti qabamni dubartootaas haa ta'u hawaasa keenyaas haa ta'u namayyuutu bikkumatti harka takka taanee humna takka taanee waliin dhaabbachuudhaaf guyyaa sattiidhaatti godhanne guyyaa maarchi guyyaa 10 sanirratti ammallee akka lammiin lammiif
akka hadootutti ilmaan oromoo hundinuu bakka jiran hadoodanii lammii isaaniitiif akka nu cinaa dhaabbatan abdii guddaan qaba. Akka nurraan hafne nutti hima nu affeeraa jenna galatuuni. Ayyee Addee Roomiyaa sheekaa hedduu galatoomi. Egaa warri kaanis ni jirani. Egaa daawwattoota keenyaa kan na cinaatti argaa jirtan egaa keessattuu koree gargaarsa uummata keenyaaf bitooteessa 10 as biyya Neezerlaandii keessatti magaalaa Utrechtitti qophaa'aa jiru warra qindeessaa jiranidha. Egaa sagantaa kanarratti akkuma isaan dhaammatanii hawaasni hundumtuu akka irratti argamee qooda fudhatu dhaamsa isaanii dabarsanii jiranii. Egaa har'a guyyaa hundeeffama waggaa arfaffaa ooyimman sababeeffachuudhaan carraa kanaan isaan affeerree waliin mari'ataa jirra. Egaa kan itti aananii jiran Addee Namaat isaa jedhamu. Addee Namaatiin keessummaa ooyimmanni turanii waggoota 10 sababa qabsoo bilisummaa Oromootiif mana hidhaa keessatti dararamanii rakkoo hedduu nama arganii bahanidha. Qabsoo Oromoo keessatti wareegama guddaa kaffalan. Ammas immoo koree kana keessatti hirmaatanii warra dubartoota waliin qooda gumaachaa jirani. Addee Namaatiin afaan Amaaraatiin dhaamsaa fi kaayyoo walgahii kanaa keessattuu gargaarsa kanaa akka dabarfatan carraan kennaa. Kahullu asqaddimee OMN inkwaan laaratenyaw amati yemisrataa ba'aalaa darrasaachuu bemil nigigireen kaftaallahu. Lenee OMN maalati የኦሮሞ ህዝብ አይን ጆሮና አንደበት ማለት ነው። ባለፉት አመታት የወሬ ወሬን ሰማይ ነበረውን በቪዲዮ ያስቀረጸ በአይናችን እንድናየው ያደረገን OMN ነው። OMN ዲያስፖራ የተለያየ ዲያስፖራ የሚኖሩትን የኦሮሞ የላም የኢትዮጵያ ክፍል ህዝቦችን የሚያገናኝ ኦሮሚያንም ከአውሮፓ ከአሜሪካ ከአውስትራሊያ ከተለያዩ የዓለም ክፍላት ጋር የሚያገናኝ ድልድይ ነው። ስለዚህ ለኦሜን አክብሮት አለኝ። ለወደፊቱም በያዘው መስመር እንደሚቀጥል ተስፋ አደርጋለሁ። በዘር ሳይለይ፣ በሃይማኖት ሳይለይ፣ በፖለቲካ አመለካከት ሳይለይ ለሁሉም እድል በመስጠት ሐሳቦች እንዲብላሉ፣ ሐሳቦች መለዋወጥ እንዲቻል የኦሮሞ ህዝብ አንድነቱን ኦሮሞነቱን እንዲያጠነክር ከዛም አልፎ ከሌላ የኢትዮጵያ ህዝቦች ጋራ በሰላምና በፍቅር መኖር እንዲችል የሚያስችል መድረክ ስለሆነ ሊመሰገን ይገባዋል፣ ሊበረታታ ይገባዋል፣ ሊደገፍም ይገባዋል። አሁን ያዘጋጀነውን ዝግጅት በቀደምትነት ሐሳቡ የመነጨው ከአዴ መሬ ነው። እኔን በማማከር ምን ብንሰራ ይሻላል? እኛናቶች ነን፣ ሴቶች ነን፣ የሴቶች ችግር ይገባናል። ለዛ አስተዋጽኦ ማድረግ የምንችለው ምን ብናደርግ ነው የሚል ጥያቄ ለኔ አቀረባ። ተወያይተንበት መጀመሪያ በአካባቢያችን በዓል አዘጋጅተን መዋጮ ለመሰብሰብ አቀደን ነበር። ነገር ግን ኔዘርላንድ ትልቅ በመሆኗ ችግሩም ደግሞ በቀድሚያ የኦሮሞ በመሆኑ በኔዘርላንድ የሚኖሩ የኦሮሞ ተወላጆች በቀላሉ እኛ ጋር ለመምጣት የትራንስፖርት ችግር፣ የሰዓት ችግር ስለሚኖር ለምን ሳፋ እናረጋውምና ሌሎቹንም ህቶቻችንን ጨምረን አንድ ላይ ተመካከረን ተወያይተን አናረገውም ወደሚል ውሳኔ ስለሄድን የተወሰኑ ህቶቻችንን ኮንታክት በማድረግ ጊዜያዊ ኮሚቴ መርጠን በዓሉን ለማዘጋጀት ውሳኔ ላይ ደረሰን።
ይህ የምናዘጋጀው ዝግጅት በርግጥ ከዚህ በፊትም በሐዋሳ ኦሮሞ ወይም በኦሮሞ ኮሚኒቲ አማካኝነት መዋጮ ይሰበሰባል። ግን አጠቃላይ መዋጮ ነው የሚሄደው ለአጠቃላይ የኦሮሞ ህዝብ ነው። እኛ ግን ሴቶች ነን እናቶች ነን የሴቶችን ችግር እናቃለን። ሴት ማለት የቤተሰብ የጀርባ አጥንት የህብረተሰቡ ሸክም ተሸካሚ ማለት ስለሆነች የበለጠ እርዳታ ስለሚያስፈልጋት ልጆችንም ስለምትንከባከብ እኛም እናዘጋጀው ዝግጅት ገቢው ለሴቶችና ለህፃናት እንዲሆን በማሰብ ሌሎቹንም እህቶቻችንን አስተባብረን በጉልበትም በማቴሪያልም በሙያም በተለያዩ መስኮች አስተዋጽኦ ማድረግ የሚችሉ ሴቶች እንዳውም ስፖንታኒየስ በሆነ መንገድ ምን እንስራ ምን እናድርግ በምን እንርዳችሁ ይያሉ ይመጡ ይሄንን የታቀደውን በዓል በሰራ ላይ መተርጎም ያኮበኮብን ነው ያለነው። ይሄንንም የምናዘጋጀው ዝግጅት ኡትሬክት በመትባል ከተማ ነው የሚካሄደው። የኔዘርላንድ ጉረቤት አገር የሚኖሩ ኦሮሞዎችም መምጣት ቢችሉ በደስታ እንቀበላለን። ሌሎችም የእናንተም ችግር የኛም ችግር ነው በማለት ሊረዱን የሚፈልጉ የሚመጡ ካሉ በደስታ እንቀበላለን። ሰብና ላንድ ህዝብ ብቻ አይደለም የተሰጠው ለሁሉም ነው። ስለዚህ መርዳት የሚፈልግ መተባበር የሚፈልግ ተጨማሪ ሊያረግልን የሚፈልግ ካለ አሁንም ቢሆን እንቀበላለን። ለጊዜው ግን ያዘጋጀነው ምግብ መጠጥ አልባስ ሙዚቃ የሚሸጡ ነገሮች ጫራታ እና መሰል ጥቃቅን ነገሮች ናቸው። እና ይሄንን እናደርገው አላማውን አውቆ ሰው ተዘጋጅቶበት እንዲመጣና በማቴሪያል ደረጃ ሳይሆን በስብዕና ደረጃ እንዲያዩና አቅሙ የሚችለውን ያህል እንዲያዋጣልን እንዲገዛ እንዲተባበረን እንጠብቃለን። አመሰግናለሁ። ሳታ መሰግኝ አንድ ጥያቄ ለመጨመር ፈልጋለሁ። አዴ ናማት እንግዲህ አንቺ እንደምታቂው በኦሮሞ ህዝብ ትግል ውስጥ ወደ 8 አመት በላይ በእስር ቤት ያሳለፍሽና ብዙ መስዋዕትነት የከፈልሽ ከሴቶች ከኦሮሞ ሴቶች ውስጥ አንዷ ነሽና በታሪክ ደረጃ የምትታወቂ ሰው ነሽ። እንግዲህ በአሁኑ ሰዓት የኦሮሞ ህዝብ ትግል እናንተ መስዋዕትነት የከፈላችሁበት ሄዶ ወደ መጨረሻ ምዕራፍ የገባ ይመስላል። ሰሞኑን እንግዲህ አንቺም ስትሰቃይበት የነበረውን እስር ቤት ቄሮ ባደረገው ከፍተኛ ትግል ብዙ እስረኞች እየተለቀቁ ነው። አሁንም ደግሞ በእስር ቤት ውስጥ የሚማቀቁ አሉ። በአጠቃላይ አሁን የደረሰበትን ሁኔታ አንቺ ካሳለፍሽው ጋር አሁን የደረሰበት ደረጃ ላይ ያለውን ሁኔታ እንዴት ነው የምትገልጪው? ይሄንንስ ደግሞ ወደ የመጨረሻ ምዕራፍ ለማሸጋገር ምን ማድረግ አለብን ብለሽ ታያለሽ? በዚህ አጋጣሚ እኛ ትግሉን በወቅቱ በጀመርንበት ሰዓት የኦሮሞ ህዝብ አይኑ ተሸፍኖ ጆሮው ተወጥፎ አንደበቱ ተይዞ ስለነበረ ትግሉን እናካሂዳለን ብለን እንኳን ለመናገር ለመወያየት ሐሳብ ለመለዋወጥ የማንደፍርበት ጊዜ ነበር።
ዓለም በቅድሚያ እንሰምቶ አምነስቲ እኛን ለማስፈታት በሚራባረብበት ጊዜ ወገኖቻችን ሊረዱን እንኳን አልቻሉም ነበር አልደፈሩም ነበር በተለይ እኔ በተፈታሁበት ጊዜ ሮሞ የሆኑ ሰዎች እንኳን ተፈታሽ ብለው ለመምጣት ፈርተው የሸሹበት በአጋጣሚም እንኳን መንገድ ላይ ሲያገኙኝ እንዳይሸሹም አፍረው እንዳያናግሩኝም ፈርተው የእግዚአብሔር ሰላምታ ከሰጡኝ በኋላ እንገናኛለን ብለውኝ ነበር የሚሄዱት። በርግጥ እኛ የጀመርነው መሬት ላይ አልወደቀም ከንቱ አልቀረም አንድ መጠነኛ የሆነች ውጤት አመጣ። ያ ውጤት ምንድነው? በመጀመሪያ ጊዜ ኦሮሞ የሚባል ህዝብ በኢትዮጵያ ውስጥ እንደሚኖር ለመታወቅ ተቻለ። ይሄንን ማስከትሎ የኦሮሞ ህዝብ እንደኔ ሳይሆን በራሱ ቋንቋ እየተናገረ ደፍሮ ታብታባ ሳይባል ገመዳፍ ሳይባል ራሱንም ሳይደብቅ ፍለፊት ወጥቶ በራሱ እንዲኮራ በራሱ እንዲተማመን የራሱን ቋንቋ እንዲናገር የራሱን ባህል እንዲያዳብር ኢንሴንቲቭ በመሆን አስተዋጽኦ አርጓል። የኛ ያሳለፍነው የመከራ ጊዜ ከዚህም አልፎ የኦሮሞ ህዝብ በአንድነት እንደ አንድ ህዝብ ወለጋ ሐረር ሸዋ ምናምን ሳይባል አንድ ህዝብ አንድ ኦሮሞ ህዝብ ሆኖ አንድ ወጥ ህዝብ ሆኖ አዲሱ ትውልድ የቁቤ ትውልድ ነው የምንለውኛ ያ ትውልድ በቋንቋም ስለሚግባባ አንድ ባህል ይዞም ስላደገ አስተርጓሚ ሳይስፈልገው ረዳት ሳይስፈልገው ማንነቱን አውቆ አሁን ትግሉ የደረሰበት ደረጃ ላይ ደርሷል። ከዛም አልፎ የራሱን ነጻነት የራሱን መብት የራሱን ማንነት ለማስከበር አዲሱ ትውልድ ደሙን ያፈሰሰ እናቶች እንባቸውን እየረጩ ልጆች ያለ ቦታው አመቺ ባልሆነ ሁኔታ እየተወለዱ ትግሉ ቀጥሏል። ይሄ ደግሞ ለወደፊቱ እግዚአብሔር እድሜ ከሰጠኝ አገሬም ነጻነቷን ተቀዳጅታ ምናልባት እስከዛ ድረስም ሳባራም ይሁን አንካሳ ኦሮሚኛ መናገር ሙከራ ርጌ ህዝቤ ውስጥ ገብቼ የማይበት ቀን ይደርሳል ብዬ በጉጉት እንድጠብቅ ተስፋ ሰጥቶኛል። እሻ እኔ በግለሰብ ደረጃ ማስተላለፍ የምፈልገው መልእክት ምንድን ነው? የኦሮሞ ህዝብ በገዛ አገሩ ተሰዶ ንብረቱ ወድሞ ለሁሉም ለኢትዮጵያ የሚተርፍ ሀብት ያላት መሬት ይዞ ረሃብተኛ ሆኖ እየተለመነለት
ባለበት ጊዜ ይሄ ማነሳ ተብሎ አዋጅ ታውጆበት እንደገና በአጋዚ እንዲጨፈጨፍ ጥቂት አምባገነኖች በወሰኑት ውሳኔ ላይ የፓርላማ አባሎች ያንን አዋጅ እንዲያጸድቁ የተጠየቀውን ጥያቄ የፓርላማ አባሎች በኦሮሞነት ብቻ ሳይሆን በኢትዮጵያዊነት ብቻ ሳይሆን በኢሰባዊነት የሚያስጠይቅ የሚሆነውን ድርጊት እንዳይፈጽሙ እማጸናቸዋለሁ። ይሄ ማለት ምንድነው? እነሱ ይሄንን ጊዜያዊ አዋጅ ህግ ሆኖ እንዲጸድቅ አደረጉ ማለት ህዝቡ እንዲጨፈጨፍ፣ ንብረቱ እንዲወድ፣ ተሰዶ እንዲሄድ፣ በርሃብ እንዲና በጥማት በእርዛት አለንጋ እንዲገረፍ ወስነዋል ማለት ነው። ስለዚህ ከህሊናቸውም አማኞችም ከሆኑ ከእግዚአብሔርም ከሚጣሉ ህሊናቸው የሚመክራቸውን አዳምጠው እምነታቸውን ዞር ብለው ተመልክተው ትክክለኛውን ውሳኔ እንዲወስኑና ይሄ ጊዜያዊ አዋጅ ውድቅ እንዲሆን እንዲያደርጉ እንደገና በድጋሚ ጥሬን አስተላልፋለሁ። ሀዬ እጋ ከበጀምቶተ ዳወቶተ ኬኛ አማ አፋን ወለማኒን ፈየደማጅራ እጋ አራ አስማና ወልሳ ማሃዲ ሼካቴ ጉያ ሁንዴፋ መወጋ አርፈፋ ወይምን ሰበበይ ፈጩን አከሱመስ ሞ ቢቶቴ ሰኩዳን በረኩም አለማፍ ቁደ ሰዴት ጉያ ሰንበተቲቃ መጋላ ኡትሬክት ጀረሙ ብየኔ ዘርላንድ ኬሰቴ እጋ ንበርቶኒ አስ አማንጋ ማትነ ወሊን ቱራን ኬሱሞኒ አምሲ ሳንደበር ፈተን ቱምሳ ለሚ ለሚዳፍ ሃወን ሃወን ይፍጀዱፍ ሰገንታ ሄዱ ኮፔ ፈተኒ እስነ ፈረን ይጅረኒ ከናፍ ኦሮሞን ቢየኔ ዘርላንድ ኬስ ጅራተን ሳተው ሃዋስኒ ኦሮሞ ቢዮታ ኦላ ኬስ ጅራተን ከነካ ቤልጅየም በጀርመኒ ወሪ ኦላ ከነት ያተኒ አርገምተን ሁንዱምቱ ቆፒሳኒ ረቲ አርገምተኒ አካ ቆደራ ፍረተን ኢጋ ኢሳኒስ ዳምሰስኒ ጋኒሩ ኢጋ ካራቶኮን ጉያ ሁንዴፋ ሞጋር ፈፋ ኦይመን ከበጃ ዲሚበልበልቱ ኡማታ ኬኛስ ግዱት ካፍነ አካታ ካና ማሪያቹን በርባች ሳዋንተፍ ዳምሰሳኒ ሲሞ አካታ ካናን ሲምብረገሁን ገሄ ኢሰኒ ሲሞ ቶርቤ ታንት ቶርበን ሰንበተ ጥቃ ሁንዲከ ሰነርገምተኒ ከቆደራ ፍረተን ኮፒ ካደ ኬሰቲጋ ወልስቶኒ ኦሮሞ ከነከ ማሃዲ ሼካ አምዲያ ኢብራሂም ሩሚያ ሼካ ቱሉ አመንቴ ወሄዱ ኬሰጅራኒ ጋሁንደሳኒ ማሳሌ ሐዋሳረትኒ አርገቱ ኮፒን ሄዱ ጅራኛ ተዱጋቲ ጉርጉራሙ ጅራ ገሊራ ካርጋሙ ኩንሞ ኡመተ ኬኛ ሞቱማ ወያኔቲ ናኖ ሶማሌ ኬሳ ቡቃን ኬሰቱ ዱበርቶ ታፊ ዳኢመኒፍ ካን ኦሉ ታጀቹር ega isa kana akumoli galattu yaada kenya hintumurre isinis ega guya kana sababe fattani akuma denamat damsa dabar fattan dabare dabare nisini ken wanrat dabal to jirate hayat ke guya kana af baga sininge waga afrafa o emenirat akasiti argamne ya kawaja jira bayeniti gamadera waga wag Europa ke satiga yamun o emeni kabaju wagal kullama fata uda akasiti gamaju kotif bayen gamadera durandurse amasrade o emeni baga wagar fafansininge injeda amas kopi kana kopi suda fasiti wadit ufne sin arra sagale kenya dabar suud ummakta kenya sagale kenya dabar suud afnu affertan galata gudda qabdu ammas omn an kenya hija kenya dagetti kenya ammas tana umman oromo omn bukket adabannu ajabesnu
waljajjabe sinu male waan intaane jahjabe sinu achinaan seega waamicha keenya waamicha qophii dubartoota kanarratti awaasn oland ani belges an germans to eessuma yu daangaan ijaa inin owwineefu kootta saba keenya gargaarru lammin lammiidhaaf ijaa ta'eefu a gargaarru karaa hawaasaas warri imeela hin arganne hojjettan kun karaa OMN isin darbaa jira adaraa keessan adaraa iyya ammas irra deebi'insin kadhadha kootta lammii keenyaa gargaarru amma dandeenyu qophiin galgalaa jira warri qeerroos galgala qophiin jira calbaasiin jira waan adda addaa gurguraa saba keenyaa gumaachinu haa gargaarru wal bukkee haa dhaabbannu haa jabeessinu dirqamaan Oromoo duwwaa miti. Lammiin biraas yoo nu gargaare hin gammanna harka bal'isnee simannaa nu koottaa nuyi Oromoo duwwaadhaan jenne sabni adiis taanaan sabni biraas yoo ta'e nu gargaara gargaarsa isin kadhachaa jirra. Gaa Oromoon bara takkiittii kana bichaa kadhataa Oromoo jiituudhaa biyyi isaayyuu Oromoon jiituu jaa ta'eef bara takkiittii kana yoo gargaarre innuu gara dhufutti nu gargaara ta'a. Biyya keenyatti wal sassaabnee garree warra gargaarsa kadhatan kana isaanii kadhannu kana wajjiniin. Sirriitti Oromiyaa jiituu irratti lafa isaa jiituu irratti bashannanee innu nama gargaarsa kadhannu Oromooni haa jabaannu walaa jabeessinu ilmaan Oromoon Oromoo malee homaan qabu lammiin lammiidhaa birmatu waamichi koo kanuma adaraa nuu koottaa gaafa maarchi 10 si waamne irraa nuu koottaa adaraa koo ammas irra deebi'een adaraa siin jedha. Galatooma. Ammallee irra deebi'ee baga. Hoggaa afraffaa OMN'tiin rabbii waliin nuun ga'een ja'a. Akkasumas adde maree nu dubbatanii jiru. Nutillee nama anillee kan irra deebi'ee waliin jiru kanuma nu dhihaadhaa lammiin lammiif hawwaniif kan jiru kanarratti yaa ilmaan Oromoo isin hundinuu bakka jirtanii nu cinaa dhaabbadhaan ja'a. Akkasuma hojii amallee OMN. Ija ummata Oromoo gurra ummata Oromoo jiru ummata Oromoo olii jechuun hin danda'a. Dhugaadhaa ammaan tana waan nuti qophii ammaan tana dubartoonni qopheeffannee nurratti hirmaadha jennu lammii teenyatti facaatee qe'ee irratti jirtu kanarratti mee akka sirba abbaa warqiyyaa maadisha akka jiru Oromiyaa biyya tooyaa Oromiyaa. Sirraa fagaadheen hafoo yaanni kee na dhoorke rafuu roorroo gabrummaatiin ilmaan kan kee mara qabeenya isaa biraa faffaca'ee jira kaan dachitti gale kaan sirran maraate kaan rakkachaa jiraa biyyaan baabbaqate kan jiru kana guu. Biyya tooya Oromiyaa Oromiyaa haadha tooya Oromiyaa sirraa fagaadhee nafu yaanni keenya dhorkee rafu roorroo gabrummaatiin ilmaan kan kee mara. Wallistuu Oromiyaa sheekaa wallee abbaa warra ishee affeerte kanaan egaa nutis sagantaa keenya xumurraa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa warra tamsaasa OMN kallattii kanaan bakka garaa garaa teessanii nu daawwataa turtan nutis qophii OMN as mana jireenyaa wallisaa Mahaaddii Sheekaa fi haadha warraasaa Roomiyaa Sheekaatti argamne har'a isin duukaa turree fi akkasumas immoo qophii keessattuu bitootessa 10 lammii lammiidhaaf jedhu. Dubartoonni Oromoo kaka'umsa mataa isaanii fudhatanii qopheessanii irratti isin affeeran kana carraa kanaan isin biraan geenyee jirra. Egaa Oromoon akka uummata qabsoo keessa jirutti keessaaf duubaa wal tumsee tokkummaa isaa jabeeffatee qabsoo mirga abbaa biyyummaa taasisaa jiru kanatti xumura gochuun waan yeroon gaafataa jiru waan ta'eef hojii boonsaa hojjetaa jiran kanaatis maqaa daawwattoota keenyaan nutis galateeffata. Hanga ammaa isin keessummeessuudhaan qaan kan isin duukaa ture an Dammaqaa Nagaasaati. Egaa tamsaasa kana isin biraan qindeessee geessisuudhaan Waahilli Kiyyaa Mahaammad Ahmad na duukaa jira. Egaa walumaa gala nutis kanumaan Mahaammad wajjiniin nagaatti isiniin jenna ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.
karaka chajira yamba bakati oromia bando adil man baye numabini so sa gafarabini